irra jiran si'a. Si kudha lama fatirra. Hadisa turbesitu da. Ana bi ruqayyata. Abba dubrati rain si odeisa. Dubranu viyamun akkajiru. Ummata salafa ka asin dura dabre. Kono sahaba ka yisati lala. Haga mu'min dalatu. Abba garte dubra ta'e uviyamamu khajibu kuni. Haka ujole sani balle sechu. Kafa mucan dalati gafsan garte abba mu'mi jani jechu. Dubra mekar rantar kamfatani. Haka mucan sani, haka shamarran sani balle sechu. Al-haqqu liman sabaq. Haini kadura dabre sanif. Gatik abad alagun intatu. الحديث السابع حديث تربيسه عن ابي رقيه تميم بن اوس ابا رقيه الرانسي اوديس تميم بن اوس الرانسي اوديس الداري كما داري اركتا كته كما كرتي كو صداري akan makan kabajada dubranis nidanda ama ufiyamun diranis akasuma balgarte wan naman tainis maka kabajago dacu nidanda ani adurre fan ufiyamunis nijira adurre abu hurayra jani Abu Hurairah Abba Durrayaju Maka kanan bekam Adurre garte inni wajjinde demu jira ta yero garte reti Isus wajjinde demu ta ka jira Abba Durre jani na cuma maka ni timatan ni le ni jalati makasan Tamni garin tabi arraga Adurre khajalatu jirami Jamaata khenya kanu namni garin beku warra filaiti garte filaitin ba tafi biya faranji deme adurre inde mate jira adurre le filaiti ba sanivi oven isan dabrani adurre le yeroti qoboda filaitin adurre le bate erganif orre gari ni begani duba akwar mate tayara kor sen ergan Was tamiti. Filaitin isi baate. Katabani. Sayera si unda fitani. Guya si barato ko paisani. Shanta si olindibu garanjeju. Shanta kabaju nabdun siya. Ajabulu jab. Fedura bingarte. Binen safire baze. Hire namni dabe birataw demi jam binezanu tayib arfu jim bikame katam bi yahunda jibuti masri somalia kenya bikonda silati gode namni taw ana nabiy sallallahu alaihi wasallam qala nabi rabbini je ad-dinu an-nasiha je ديني متدا نسيان كبرا لاتشو معرفة لا والما إن بلاغا وانجان يرو غرتي متدا في خبر اللي معرفاته حسري الأجان حسري يتشون وافتو هايا إذا كان المتدا معرفة والخبر معرفة كان ذلك من طرف من طرق الحسري الدين النصيحة الدين دين دين الأيروج أن النصيحة قارم يادو جل تلتو يادو جل سانو مقوفة وانبران سيناجو ميدان كيسا نجلوجو وكانجون دارا يادو ننجلوجو دين كيستي تلتو يادو دين ما يجونو تلتو
mirga deemi taa deemi gara hundaanuu toltu, inni toltuu yaadu, ufii toltuu yaadu, nama toltuu yaadu, bineensaafillee attaa toltuu yaadu, beeladaa toltuu yaadu. Annasiiha horiin beleysina, bineensa beleysina, adurreen gartee intali takka adurree hiitee sababa saniin adurreen hawaanyaatiin beeloyte beelaaf duutee jennaani johar faadhiisi adurree duuteefuu rabbiin ibidda nama naqa. Johar idhaa keessatti ajjeessanii adurree hiite ufii nyaata danii uf ajjeessan yoo je'anis ka sababaatti ta'ee jiraa mire sababa walumaanuu jechuu lubbuu ifa ajjeessuun haraami. Shari'a islaamatti kan uf ajjeessas ni gaafata, ni gaafatama. Ka akka ajjeessu inni uf ajjeessu sababaa godhes ni gaafatama. Duuba kaafir islaafoonni ni gaafatamuuf hedduu musliimaa osoo ta'e ni gaafatama. Adurree hiitee sababa adurree hiitee beeleysitee adurree sun duuteef jecha ibidda seente intalli addiinu annasiiha toltuu wali yaadu, diiniin islaamaa toltuu gaarii wali yaadu jechuu. Tayyib addiinu annasiiha qulnaa liman yaa rasuulallah, qulnaa ni jenne liman eenyuuf yaa rasuulallah, eenyuuf gaarii yaadanii jennaan. Qaala lillaahi, allaaf gaarii yaadu je addiin diiniin asii ibaadaa dalaganii galata irratti argatuu yaadan tana addiin lugatan aljazaa'u. Annasiihatu gaarii yaaduudha je eenyuuf jennaan. Lillaahi, allahaaf, allahaaf gaarii yaaduun akkami? Ikhlaasu lil'ibaadati lahu, ibaadaa isaa qulqulleysu, isa callaadhaaf yaada badaa niyyaa badaa qabaachuu dhabu jechuu, isa callaaf waa dalagu sanitu toltuu yaadu je'ama rabbiif. Tokkichuma isaa ragaa bayu wali kitaabi kitaaba isaatiifillee gaarii yaadu. Kitaabaaf akkamitti gaarii yaadanii? Kitaaba isaa jirjiirurraa, kitaaba rabbii akka maletti fassarurraa uftiisan namallee tiisan dhugaadhaan itti bulu gaarii isaa yaadun jechuu seera kitaabtichatti buludha. Wali rasuulihi ergaa isaatiifillee gaarii yaadu, itti amanu gaarii isaa yaaduun, isaa tumsu itti amanu, jala deemu ergaa dhugaatii jechuu dhugoomsu, walii a'immatil muslimiina duroolee muslimtootaatiifis gaarii yaadu, hoggantoota muslimaa akka isiin kuftu namni yaade. Namni muslimaa wama fedhe keeysatti hoggana haa ta'u, wama fedhe keessatti hoggana haa ta'u waan inni keeysatti hoogganaa ta'e san keeysatti isa utubu malee isa cabsuu yaaduun haraami shari'a islaamatti. Xabiyaalma namaatirraa gara cabsuu kana deema. Waan cabe maan tolchine? Waan cabe utubu, waan kufe utubu jechuu, waan cabe bayyaduu yookaan badaduu santu barbaachisa. Waa surphu, waa bayyaduu dhiisee waan cabe achumaan dachii jala dabarsuu barbaada. Sun haasidummaa. Walii rasuulii, walii a'immatil muslimiin wa caammatihim, walumaa gala muslimtootaatiif gaarii yaadu. Walii gala muslimtootaatiif caamma jechuun walii gala jechuun wallaalaa isaanii barsiisuun, rakkataa isaanii gargaaruun,
dadhaba isaani garte tajaajiluun bira dhaabbatanii sun gaarii yaaduudha je'ama. Haadha waddiin diinin rabbiin gartee jaalatu isa kanaa jechuudha. Qalbii keekeeysa muslimni tokko akka rakkatu hin yaadin jechuudha. Addiinu annasiixa waan jeef bifa fedhe qabaate afaan fedhe dubbate muslimni tokko akka cinqamu isa cinquu dhiisi. Cinqima isarratti dhagayuun jaalatin jechuudha. Arguun jaalatin jechuudha. أربعون ناوين أسد أبطا